Yoya Akamultan Kabajamtota Dawut Television Oromia Kun Television Oromia Dambali Jom Safi Karominati Odu Sati Kana Studio Kenya Magala Damara Kanin Sinitimu Anibalaini Aknau Harka Fuda Akamultan Dawut Tegei Aye Odu Kenya Sati Kana Hangga Fotesanitin Egalam Menin jrenya walini magalota oromia kesati jar sisani abate yero dihoti tumur sisuf tajajla hawa safa kaulani motumanka lati kausa presidentin motumana oromia hobo lama magarsa imani jero karanagan bali dabar suf kopa usani hobotin kadaborana imani ro Karin murmitota Syria magala guddo Syria Damascus city mariatani jiru amma hodubalina ko pefanet cenam menin walini jrenya magalota oromia kesati jartisani dabate yero dihoti tumursi suf tajajila hawasa fakawlanif motumman kallati kausa presidentin motumman an oromia obo lama magarsa himani jiru Jelle President Lamma Andurfamu Hojile Misoma Magala Shashamanne Dawatera Alamayo Ela Mariam Konferensi Hawasa Magala Shashamanne Tami Sabebe Fechun Jelle President Motumana Normia Obolamma Magarsa Andurfamu Hojile Misoma Magala Shashamanne Kesetto Jeta Majran Dawatera Jelle Kun Dandi Asfalti Bejeta Motumma Bri Milion Shantame Furtoun Hojeta Metumrame Kilometer Sadi Tuk Afuris Ebise Jram Ijarsi dandi kana magala shashamanne marse kan hojjetame qaama ijarsa dandi kilometira 7 qashanitin jilli kun stadiumi magala shashamanne ti hirmanna ummata bri miliyon qadan tawun egalame wogga hedduf dabbates dawoteram kana male soji ijarsa ganda kuta magala alelufi galma gudda ijarama jirus dawote jiram waytu makana presidentin motumana noromia obolama magarsa wanjedan dandin magala fmurte sadam hojelen burale misoma magala shashamanne tojjetama jiranis jejjebe safi fakkenya kan qabutaus amasfede fi ariti hawasni barbadun yo ilallu garu chun barbaachisaa akkate dubbatani jirum oji uraale misooma magala jechuun dandi bishaan immi kullamaan magala baaye murteessaa amma magallin baanetti dellalli safinaan deemu baballachuun dandaa amma bishaan injiraannetti jireenyi magala rakkisaa waan ta'e immoota kanaan irratti ammas wanti jalqabame gaarii haa ta'uyyuu malee sadarkaa hawaasni keenya barbaadu irra hin geenye waan ta'eef ariitiidhaan fi qulqullina isaa eegnee hojjechuu irratti ammas jabaatamee akka hojjechuu qabu irrattidha kan walii galle kanaan irrattis hojiilee ijaarsa manneen waliin jireenyaa magaalota oromiyaa keessatti dhaabbatanii jiran xumursiisuun tajaajila hawaasaaf akka oolaniif mootummaan kallattii kaa'ee hojjechaa akka jirus pirezidaant Lamaan dubbatanii jiru magaalaa keessatti ummanni mana barbaada yeroodhaan ummata mana barbaadu kanaaf keessumaa hojjetaa mootummaa kaanis akkasuma dafnee qaqqabsiisuu dadhabuun rakkoo tokko ummata tajaajila barbaaduuf inni kan biraan immoo dhala baankii guyyaa guyyaatti dhala baankii to'annoo ta'aa jira waan ta'eef kun rakkoodha jennee magaalaa kana dabalatee magaalaa oromiyaa keessa kan jiran kondominiyeemonni dhaabbatanii jiran hatattamaan dafanii xumuramanii wal jalaa jalaan rakkoo faayinaansii iddoo qabnutti jala jalaan xumura kan sanarraa argamuun tokko tokkoof faayinaansi akka inni godhu ta'ee hatattamaan xumuramee kana keessa ba'uun akka nurra jiraatu uummata mana barbaaduufis dabarsine laachuuf faayidaa tokko malee dhala baankii guyyaa guyyaatti nurratti dhalus hambisiisuudhaaf akkuma waliigalaatti kondominiyeemonni dhaabbatanii oromiyaa keessa jiran dafanii akka xumuramuu qaban murteessinee waan jirruuf sana keessaa kan magaalaa shaashammannee kunis tokko waan ta'eef innis yeroo dhihootti hojiisaa jalqabeen xumurama inneeti fayyaa. Karanagan Bali dabarsuuf qophaa'u isaanii abbootiin gadaa booranaa himanii jiru. Abbootiin gadaa booranaa Bali kennuun duratti dhawaa sareetii fi dhawaa bal'oo jilataniiru taarraqiin koorsaa gabaasa dabalataa oduu kanaa booranarraa nu ergeera akkattaa nutti qindaa'ee jira.
abbootiin gadaa Booranaa Arboora hawwattuu fi konnitu jila dawaa dhaamsaa baallii kennuun duratti yaasaanii waliin ardaa jilaa qubatanitti ijaarsa galmaan eegalanitti fufuun jila dawaa gadaatti dhaammatan jilatu. Jilli galma dawaa dhaamsaa waggoota 8 fi maanaa guddaa uummataa baallii fudhachuun gadaa itti dhaammatanii fi aadaa goroo dhalootatti dabarsan ta'uu isaatiin jila milkii fi gammachuu akka ta'e abbaan gadaa Booranaa Guyyoo Gobbaa fi abbaan gadaa hawwattuu rooba jaarsoo dubbatu. Achi deemna kana kennuuf ammoo gam tokko adaraan biyyoota agas geetta ganna gam ga'u karaaboma qabani dooroma qabani gadooma dabraniini asiin ga'an ba'u guddocha ba'uun sun arra deemdeetini gabaabinatti ganna gam ga'utti namaafsaa fi haqaban qixxee har'aatti baafachuuni milkiif haa'u guddoo yenna guddoo nu dhaga'amti guddootu gammannallee gabaaji guddaa jiru. Booroo nu tolchine nagaan raabomne gadoomne yuubamu hojjina aga hani immoo akka akkuma nu illee tolchine kan ilmeen keenya illee tolchite jedhanii akkuma booranaatti jootiraan jedhan amma warri nu dir jirullee warra maan warra daallii nurra fuunuu fi jirullee akka warri illee goora san jabeessu akka warri illee jabaatu dhaaman. Guyyoota jalqabaa sadan galmi ijaarame afaan goodame erga xumurame abbootiin gadaa fi yaasaanii jila dhawa sareetii fi dhawa balloo jila guyyoota lamaaf walitti aansee abbootiin gadaa ollaa yaarra naanna'uun jilatamudha. Yaa bokkuu hangafa qajeelcha abbaa jilaan jilaabaa jedhuun lallabame jiilti dhawa sareetiif dhawa balloo seegalama. Alallabaminis Ollaaniyaa Ardaa Jilaa Moonaa Loonii abbootii gadaa duratti wal ga'u. Kanaan booda abbootiin gadaa fi Ollaaniyaa jila dhawa sireetii fi dhawa balloo gooroo gadooma itti obbaafatan ollaa yaarra fardaan garmaamaa naanna'u. Abbootiin gadaa Booranaa Arbooraa hawwattuu fi konnitu galma dhawa dhaamsaa guyyoota 3 ijaaranii erga afaan goodame xumuraniin booda jilti itti taanu immoo jilta dhawa dhaamsaa yookiin immoo dhawa ba'u jedhama. Dhawanni kunis yaana abbootii gadaa amma akkuma ilaallu kanaan keessoo gadaayyoo gadaaroo. Ka hormaataa ka bultumaa dheechaa dhayyu hollaa yaa hundiraa naanna'u. Haala kanaan ollaa yaarraa yeroo 3 erga marsaniin booda qajeela sareetii buqqifatanii mataatti suuqqatanii dhaddacha jilaa fayyoomsan naanna'uun huccuma buufatanii kormaa fi korbeessa obbaati jilaa ariirratanii muratu. Yeroo gadooma nagaan marmaananiif galata fuulduraaf kan waaqa itti kadhatan jilti kun kan jilatamu ta'uu abbaan gadaa Guyyoo Gobbaa fi rooba jaarsoo dubbatu. Dhawaa ba'anii dhawaan tun dhawaa duraati dhawaa sareetii jedhamti. Dhawaan sareetiin gisee sadii ollaan maranii gisee sadii mukaan maran amma huccuun buufannee irra baanee sareetii sunillee buqqifatanii cuf milkoomne waaqota duranaallee nuu milkoomsi taa'eeganaallee nuu guutedhan. Dhawaan balloon tokko kormallee qalle kurbeessallee qalle kormaa kurbeessallee qalle jilaan mobbaafachuufi gadooma kennuufi amma kanuma tafan murdiirame dhibaayyuu guyyaa sadii kanuma amma jiltii dhibee hin amne warra nurra fuudhuleeni. Nagaan akka warri fuudhamanna. Kana malees eebba kaayoo roobaa fi jireenya uummataa itti eebbisanii fi sadarkaalee sirna gadaa itti fufsiisan ta'us abbootiin gadaa Booranaa kan dubbatani. Eebbi kaayoo ta milkii ta rooba ta suga ta jiruu jireenyaa diqqaa guddaa hin eebbisan yoo dhabaa ba'an sunu keessoo yoodhaan kan gadaa hin faarsan raabiin jira kuusii asum keessa jira gammeen asum keessa jirti jaarsii asum keessa jirti dubartiin asum keessa jirti waan cufnu milkeessite. Milkii tanaan nu beekii ta duranaallee nutti nu qajeelchi waan cufka ta uffala ta quufa ta kaayoo ta suga nu tolchi jedhanii akkasiin eebbifatanii. Dhawaan bal'aan tun ni eebbuma inni cuftinu inni dhibaayyuu dhawaaf dhibaayyuu inni eebbuma inni eebbamuun immoo waaqum yaammata yeroo keessoo gadaa yoon yaa inni maraanii gadaa gaaraa gadaa quufaa gadaa kaayoo ta gabbin ta suga jedhani kunuun cuftii eebbuun mala waan biraati miti yeroo fuulleen muhur maraanii kaayamsa inni maraanii. Haayamsii amma cumaagaati. Eebbifannee amma nagaan dhawaa keessa baane. Abbootiin gadaa Booranaa Arboora hawwattuu fi konnitu si jilti galma dhawaa dhaamsaa baallii kennuun duratti jilachaa jiranii guyyoota itti aananitti jila dhibaayyuu bahuun ni jilatama. Gabaasaa dhaabbata raadiyoo fi televizyiinii Oromiyaatiif qindaa'e Taarqeen Koorsaa Ardaa Jilaa Areeroo.
Koreen dhaabbii dhimma hawaasummaa caffee Oromiyaa seektaroonni hawaasummaa gaaffii fi fedhii hawaasaa guutuuf hojiitti seenuun isaanii cimina jedheera. Seektaroonni kunneen hanqinoota isaanii hatattamaan furachuu akka qabaniis kallattii ka'ee jira. Koreen dhaabbii kun raawwii hojii seektaroota hawaasummaa kan ji'a ja'a Finfinneetti qorateera. Gabaasa dabalataa oduu kanaaf immoo Kibree Zalaalam. Koreen dhaabbii dhimma hawaasummaa caffee Oromiyaa raawwii karoora hojii ji'ootan ja'an darbanii seektoroota hawaasummaa qorateera. Biiroo barnootaa dhaabbata raadiyoo fi televizyiinii Oromiyaa, biiroo dhimmoota koominikeeshinii mootummaa Oromiyaa akkasumas biiroo eegumsa fayyaa aadaa fi tuurizimii fi biiroo dargaggoo fi ispoortii Oromiyaa itti fayyadamummaa dargaggoota naannichaa ilaalchuudhaan gaaffii fi yaadawwan waltajjii gama gamicha irratti kaafaman keessa dhimma dargaggootaaf carraa hojii uumuu fi hojii tola ooltummaa. Hojiin tola ooltummaa kan hojiin wal qabate naannoo sanatti ilaalchi jirus hojiima yeroo gannaa fi yeroo muraasa hojjetame sana booda dagatamu wayii tokko fakkaataa jira. Hojii kana baay'ee the whole year round hojjechuunis hin danda'ama. Bu'aa guddaa asirratti argachuus hin dandeenya. Dargaggeeyyii kanarratti otoo hiriirsine ilaalcha dogoggoraa adda addaatiin olola adda addaatiin raafamurra hojii kana qabatanii bu'aa guddaas buusuu hin danda'u. Galii guddaas argamsiisuu hin danda'u gama mootummaatti waan ta'uuf xiqqeessuu hin danda'u waan ta'eef aan akkamitti qabatame yeroo gannaa sana booda dhaabbatee waan jirutti fakkaata. Giddugala oolmaa dargaggootaa kan hojiin wal qabate dhugaa dubbachuu abbaa qaba ayyaanamaa yeroo adda addaa sunuma kaasna ammas muraasa gara soddomaa akka ta'u abbaatti gochuuf waanta ijaaramaa jiru jira garuu bakka hundaa jira waan ta'eef magaalaa aanaa keessa iddoo adda addaatti ijaaramaa jira waan ta'eef eenyus oolu godha. Biiroo dhimma dargaggoo fi ispoortii Oromiyaatti gaggeessaan adeemsa hojii sosochii fi hirmaannaa dargaggoota obbo Abiraam Yetbaarek akka himanittiin dargaggootaaf carraa hojii ittiin uumuuf maallaqa maddeen garaa garaarraa argamee to'achuu fi hojii isaa hordofuuf akka toluuf koreen hundeeffameera. Koree olaanaa hirmaannaa fayyadamaa dargaggootaa qofatu taa'ee dubartootaallee guddisu jedhamee moggaasamee jira. Kana gurmeessuun olmoostol torbeewwan darban keessaa kan sadarkaa naannoo gurmeessineera. Sadarkaa sadarkaadhaan kan godinaatiif kan magaalaaf kan aanaa amma sadarkaa gandaatti hundeessuu hojiitti adeemamudha. Waldaaleen dargaggootaa qindoominaan hojjechuu dadhabu dhimmi harkifannaa istaadiyoomii naqamtee fi giddugaleeyyii oolmaa dargaggootaa yaadawwan eeraman keessaa isaan muummeeyyiidha. Sadarkaa gadiitti waggaa gad deebine waajjii dargaggoo waan afur fudhate fakkaata waan dubbiin irraa laaffatte fakkaatti. Tokko dargaggoo waajjira dargaggoo duraan dhaabbattu eessa dhaabbatti naannoo waajjira maadhaa yookaan immoo carraa hojii uumuu jennu kan bira dhaabbatti itti aanee waajjira siviil sarviisii yookaan immoo kan amma paabilik sarviisii jennu kan bira dhaabbatti wanni waan kana jedheefin qaba waldaa dargaggoo jeettaa caasadha federeeshinii dargaggoo jeettaa liigii dargaggoo jee sadarkaa amma inumaa bal'atee caasan lamaa sadii jira sadarkaa waajjiratti meenistiriimingii jeenarii kana keessattis ni jira jarri kun walitti qindaa'ee ishuu yaazii irratti wal qabatee uummata kana kamiin meentaalii isaan irratti sheepi goona kan jiru tokko ajandaan qaban. Itti gaafatamaan dhimmoota koominikeeshinii mootummaa biiroo dargaggoo fi ispoortii Oromiyaa obbo Addunyaa Barii yaadaa fi gaaffiiwwan eeraman karoora itti aanu keessatti galtee godhachuudhaan ittiin hojjenna jedhaniiru. Dura teessuun koree dhaabbii dhimma hawaasummaa caffee Oromiyaa aadde Alamnesh Asfaaw seektaroonni hawaasummaa karaa fedhii fi gaaffii hawaasni qabuun hojiitti seenuu eegaluun isaanii ciminaan qoranne jedhani. Dhimmi barnootaa galmee barattootaa irraa ka'ee baruu barsiisuun itti fufee jira. Dhimmi fayyaa guyyaa tokkoof iyyuu kan dhaabatu miti. Hojiin dargaggootaa hojiin gama aadaatiin jiru haaromsas geggeessaa hojiinis itti fufee tureera hojii ilaalleerra jechuudha cimina mataa isaanii qabu. Qulqullina barnootaa eegsisuu fi hoggansa manneen barnootaa cimsuuf hanqina jiru guutuu akka barbaachisu himaniiru. Manneen barnootaa afaan Oromoo magaalaa Finfinnee keessatti ijaarsi isaanii xumurame lama hojii jalqabsiisuu akka barbaachisu koreen dhaabbichaa hubachiiseera. Akkasumas piroojektoonni hafan ijaarsi isaanii harkifate atattamaan xumuru akka barbaachisuu fi karaa barnoota ga'eessotaa hanqina jiru guutuu akka barbaachisu dhaabbanni raadiyoo fi televizyiinii Oromiyaa fi biiroon dhimmoota koominikeeshinii mootummaa Oromiyaa sagantaalee hawwatoo gochuudhaanii fi gara fedhii hawaasaatti tarkaanfachuuf jalqabbii jiru daran cimsuu akka barbaachisu aadde Alamneeshee himaniiru. Gama dhaabbata raadiyoo fi televizyiinii isa ta'u gama koominikeeshiniin hojiin kana duraarra fooyya'insi jira kan arginu miidiyaadhaan jechuudha kan ilaallenus gabaasaan jechuudha garuu immoo kana caalaa raadiyoo fi tiivii Oromiyaa namni sa'aatii isaa eegaa hawwataa godhame ilaaluu akka danda'u gochuudhaaf hojii bal'aatu nu hafa gama keenya gama sektora kanaati waan ta'eef boordiin yeroo yerootti ilaalee
Yeroyroot barbaadin muti boardii walitti qabamee hojii kana akka galmaangeessisuuf kallattii kallaanni ta'uusaati jechuudha. Dhiyeessi qorichaa fi tajaajilli hospitaalotaa fooyyeessuuf akkasumas raawwii ijaarsa piroojektoota aadaa fi tuurizimii si oomsuuf hanqina jiru guutuu akka barbaachisu kureen dhaabbii dhimma hawaasummaa caffee Oromiyaa hubachiiseera. Oduuwwan keenya xumura haaromsaatiin walqabatanitti wayita ceenuu ammoo. Mootummaan walitti bu'iinsa sababa daangaatiin miidhaa lubbuu namaa fi qabeenya irra gahaa jiru hatattamaan furuu fi akka qabu jiraattonni godina Harargee bahaa gaafatanii jiru. Hojii kamiyyuu dura mootummaan naannoo Oromiyaa dhimma kanaaf dursa kennee hojjechaa akka jiru waajjira dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo giddu galeessaatti itti gaafatamaan ijaarsaa fi siyaasa magaalaa obbo Salamoon Kuchuu ibsaniiru. Faamii Abdurrahmaan gabaasa dabalataa qaba. Konferansiin goolabbii haaromsa gadi fagoo guutuu Oromiyaatti mari'atanii qaamolee hawaasa godina Harargee bahaa waliinis ta'amee jiramu. Marii kana kan hoogganaa waajjira dhaadhoo giddugaleessaatti itti gaafatamaa ijaarsaaf siyaasa magaalaa obbo Salamoon Kuchuu, hoogganaa biiroo bulchiinsaaf nageenya Oromiyaa koomishinar Dambalaash Gabra Mikaa'elii fi bulchaa godina Harargee bahaa obbo Malaakuu Faantaatiin. Bulchaan godina Harargee bahaa obbo Malaakuu Faantaa adeemsa haaromsa godinichaa fi sirreeffama hoogansaa lakkoofsaan deeggaruun hirmaattotaaf ibsanii jiru. Akka godina Harargee bahaatti gandoota baadiyyaa 54 ta'an irratti sababa rakkoo nageenya daangaatiin mariin haaromsaa kun akka hanqates ibsamee jira. Hirmaattonni konferansii kanaas rakkoo walitti bu'iinsa daangaa lubbuu namaa fi qabeenya isaanii irratti guyya guyyaadhaan miidhaa cimaa geessisaa kan jiru waan ta'eef kana mootummaan akkamitti hubachaa jira jechuun gaafatan. Yeroo gubsuma seera alaa kana ofirraa kaasna jedhametti san seeraan kaatti dhiisaa jechaa jira. Qaamni federaalaa gubsuma seera alaa babal'isaa jira jechuudha. Lafti isaan yaa'itti godhaa jira lafa rifarandamiin irra gaggeeffamte gara naannoo Oromiyaatti galte. Naannoon Oromiyaa rifarandamii sagaleen uummataa kuni maaliif kabajamuudha? Duraan daangaadhaan walitti harkaa qabna. Arra daangaa bira kunneeti. Magaalaa irra waliin ejjin. Baandiraan Oromiyaadhaa. Odaan gaala sharafamee odaan keenya gubachi jira. Biyya nuti barbaannu biyya namaatiin nuti jechu. Biyya fateenya tani bilchaadhaan. Mangistiin keenya kan nagayaa mirgaa nuu baaftee mirgaadhaan arkannee adda baane sanirratti arra nagayaa dhabnee jirti. Waajjira raadiyoo giddu galeessaatti itti gaafatamaan ijaarsaaf siyaasa magaalaa obbo Salamoon Kuchuu, mootummaan naannichaa hojii kamii ol dhimma kanaaf xiyyeeffannoo kanni hojjechaa jira jedhan. Yeroo ammaa kana immoo keessattuu dhimma kanaaf wanni lubbuu namaa caaluun jiru waan ta'eef addunyaa kana irratti lubbuu namaa darbaa jiru kana. Dhaabbanni keenyas ta'e mootummaan naannoo Oromiyaa xiyyeeffannaa guddaa kenneefiti rakkoo kana hiikuudhaaf halkanii guyyaa hojjetamaa jira. Heerri mootummaa fi sagaleen filannoo isaanii kabajame rakkoon dhimma daangaa akka furamuu fi akkasumas bal'inaan kan ibsamu rakkoon bishaan dhugaatii hatattamaan furamuu akka qabus hirmaattonni kanneen gaafatanii jiru. Ganama karakaraa bakka baanu namnee firti dhufne amma bakkaan galluun qabnu baabbilees itti marsan gursum itti marsan bakkaan galluun qabnu ammaa nama bakkatti galu qabuutu waa'ee misoomaa fi waa'ee biraa odeessa. Kanaafuu hadaraa hadaraa hin jaa jechuun rakkoo uummata Oromooti. Kan lafti isaama mujjirtu sun lafa Oromooti. Uummannichi dhumu jiru uummata Oromooti. Qabeenyi isaama mujjiru qabeenyi uummata Oromooti. Maal bulchina ogoo kun nu jalaa ta'u jiru. Eduma isinis jirtan. Eduma mangistiin teenyaas jiru. Laal seerri killinii shan Oromiyaafis wanqisa ta'uu qaba. Seerri isaan hin hoogganne isinis hin hoogganu. Uummanni Oromoodhaa nagayaaf ni cimsina, misoomaaf ni cimsina, aanaan cirasan nagayaa dhabnee jira. Nagaa keenya akka nu as tasgabbeessitanii kabajaa fi seeraan isin gaafannaan isin hin jaa. Nuti wanni dhabnu qabe sirna federaalizimiin kun waliin jireenya itti amanneeti jala bulleeti seera kabajaa jirre jechuudha. Federaalizimii nuti itti amannee wanni nuuf aarsaa lubbuu nu kafalchisaa oolus hin jirtu. Bulchaan godina Harargee bahaa obbo Malaakuu Faantaa rakkoolee ciccimoo godinichaa ta'an kanneeniif dursa kennuun haal duree tokko malee formaata laachuuf ciminaan hojjetamaa jiraachuu himan. Hoogganaan biiroo bulchiinsaaf nageenya Oromiyaa koomishinar Dambalaash Gabra Mikaa'el mootummaan naannoo Oromiyaa eessattiyyuu haa ta'u mirgaa fi tasgabbii lammiiwwanii eeguu fi tiksuuf dirqamaa fi itti gaafatamummaa guddaa qaba jedhan. Isa mariidhaan xumuruu qabnu amma dhumaatti mariidhaan hin xumurra. Gama biraatiin garuu nageenya naannoo Oromiyaa mirkaneessuun nageenya naannoo uummata Oromoo fi sabaaf sablammii naannoo keenya keessa jiraatu sana mirkaneessuun kan eenyuyyuu miti kan mootummaa naannoo Oromiyaati.
mootummaan nageenya namaa eeguun danda'e jiraachuu sin qabu. Waajjira daadhoo giddu galeessaatti itti gaafatamaan siyaasaaf ijaarsa magaalaa obbo Salamoon Kuchuu mootummaan naannoo Oromiyaa lafa kamiyyuu dabarsee kennuuf araarri tokko akka hin jirre. Ani gochaan godhamaa jiru akkaataa namni itti du'aa jiru akkaataa qabeenyi itti saamamaatii jiru akkaataa namni lafarratti buqqaatii jiru waan dubbatte sana ol nama dubbisuu akka danda'u homaa maalii qabu. Ammas daandii sirrii qabatameeti mootummaan naannoo Oromiyaa hiikuudhaaf deemaa jiran kana saffisaan itti deemuu danda'utu nurra jiraata. Kanarra darbee mootummaan naannoo Oromiyaa lafa taakkuu takka dabarsee kennuudhaaf sababa tokko ka'umsa tokko illee hin qabu. Miidhaa daangaa naannoo Sumaaleetiin isaanirra gahaa jiruu fi rakkoon bulchiinsa gaarii furamuu fi akka qabu qaamoleen hawaasaa garaagaraa godina Baalee gaafatanii jiru. Mariin haaromsaa jiraattota godinichaa hirmaachisee magaalaa Roobeetti taa'amee jira. Gabaasa dabalataa oduu kanaa immoo Mahammad Awwal Qaasimtu Baalee Roobeerraa nu erge. Hirmaattonni konfiraansichaa akka jedhanitti waggoottan 15 dabran gamasooma dinagdee fi hawaasummaatiin bu'aaleen hedduun galmaa hodhan irraa fayyadamoo ta'anii jirra. Haa ta'u malee rakkooleen bulchiinsa gaarii fikiraa saabdummaa bal'achuun uummanni miidhamuudhaan garaa hammeessuun akka kumatu taasiseera. Keessattuu yeroo uummanni fuula isaa gara misoomaatti garagalfatee hojjetaa jiru kanatti humni hidhannoo qabu naannoo Sumaalee irraa meeshaa waraanaa hidhachuudhaan hidhaan irraan gahaa jira. Mootummaan hooma maraa mirga isaa eegee muyni muramu karkarroon hin du'u booyyeen hin duutu kurupheen hin duutu. Dagana gaditti kun guyyaan nama du'a guyyaan nama keenna du'a guyyaan nam lama nam sadii nama furdu jedhan wanni kun likke malee mataan dhukkubsaa jira wanni kun osoo laalame. Biyyoota adda addaarraa waraan hidhate fidanii uummata keenya akka midhaan hin haamanne akka ofirruun qotanne weersanii. Sadarkaa ministeeraatti qindeessaan dhimmoota dhaabbilee siviikii fi paartilee siyaasaa Obbo Abdul Aziz Mohaammed gaaffii uummanni kaasee fi yeroo deebii kennan. Rakkoo daangaa irratti yoo yaada kaaftan waan hin jirre kaasuuf akka hin taane beekna. Ragaa qabatamaas qabna odeeffannoos qabna. Rakkoon kun hiikamuu ture jira. Ejjennoo mootummaati. Ejjennoo dhaaba keenyaati. Mootummaan. Namni osoo du'aa jiru dhiigni dhangala'aa osoo jiru akkasumatti lakkisee kan deemaa jiru akka hin taane ilaaluun barbaachisaadha. Rakkoon daangaa kun rakkoo waliin teessee mari'attuudha. Mari'attee eegtuudha. Qaama kan biraatiin wajji mootummaan naannolee lamaanii waliin ta'anii hiikuu turre jiraata. Bu'uuraaleen misoomaa akka bishaanii fi ifaa wal gahuu dhabuun uummanni dheebuu bishaaniitiin dararamuun piroojektiin akka jiddu gala aadaa Oromoo madda walaabutti ijaaramaa jiru waggoota 13 waliif dhaabbachuu fi daandiin aspaaltii hanga gindiira hojjechuuf waadaan galamee ture hanga ammaatti eegalamuu dhabuun rakkoon bulchiinsa gaarii fi furmaata waaraa barbaadu waan ta'ee fi mootummaan fala godhuufi akka qabu gaafataniiti jiru. Bishaan qulqulluu dhiisi namni bakka dhibaatiin barraaqiftallee golbaa kan jennu keessatti bishaan mashamuu argataan jiranii bara. Bishaan mana yaalaa yoo amma fidan bar nama ulaanuu laka jedhan kana nama keessaa guuraa jira bishaan batoo dhuganirra. Gugal madda walaabuu waggaa 13 dhaabatee jira. Hin xumuramne qabma. Waggaa 13 lakkaa'e. Maaliif lakkaa'e? Boorotee naquma hin qabne garuu Oromootti hojjetaa dhageenye. Siigalee abbaa hin qabne. Uummanni gaafa saba kasan kennu galmatti ijaaramoo ta'e jedhan mana fi bilisaan jalaa buqqisee. Oobruu fi bilisaan jalaa godaansisee gammadee akkasi gammachuun bakka san dhaabate. Ammumarraa itti nu yaada. Kiiloomitira 38 asirra nu godheen baale karaan seenaa jenna nu hawwee akka nama ilma tokko iyyuu dhabee san harka dhawaa oole. Kiiloomitira agarsiifichaa baale karaan hin seenne ka gindiriireef jedhanii kaasan san maan seeniin gaafas asirratti. Muummichi ministeeraa keenya waadaa seenee akka gindirsee nu jedhanii haga godeetti ka deemu dubbatanii dabrani maaltu nu fooyya'e deebiin uummataa maan deebine waan uummaan takkaa keessa. Mari'achuun keenya kun bu'aa akka qabu sirriitti beektu. Kanaan dura marii akkasii gaggeessuu keenyaan gaaffiiwwan baay'ee deebisaa dhufneeti jiru. Mohaammed Awwal Qaasim magaalaa Roobeeti. Oduun keenya televizyiin Oromiyaa irraa tamsaasa kallattiidhaan isin bira gahaa jiru akkuma itti fufeetti jira. Gidduutti immoo warra istuudiyoo Finfinneetti dabarree oduu isaanii hordofnee deebina. Galatoomi. Jiraattonni godinaalee Gujii, Lixaa fi Bunnoo Baddallee hanqinaalee gama bulchiinsa gaarii fi
harikfannaa hojii piroojektootaan mul'atan furamuuf akka qaban gaafatan. Gabaasa biiroo dhimmoota kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa Shamsuddiin Huseentu qindeesse. Godina Gujii Lixaa magaalaa Bulee Horaatti konferensiin haaromsa ummataa taa'ame barreeffamni ka'umsa marichaas dhihaate irratti mari'atameera. Ummatnis haaromsi sadarkaa adda addaatti taasifame abdi qabeessa jedhan hanqinaaleen hujumaata keessatti mul'atanis furamuu akka qaban dubbataniiru. Karaa waan hin qabne daakamee qarqaarraa yookaan naannoo Adoola Shaakkisoorraa yoo bahu naannoo Bulee Horaa yoo bahu bunni qulqullina kee yoo eegalte malee gatiin fidu gabaalli namaa fidu yoo naggaalee gatii san naggatiin. Ummati keenya lawarra lafaaf duulisaaf lafa oromootiif iddoo mootummaa akkuma mootummaa uffatee nutta duulu kana mootummaan nu dura ejjachuu qaba. Hoggansi gaafii fi komii ummataaf gurra laachuun rakkoolee mul'atan furuun misooma jalqabame itti fufsiisuun murteessaadha jedhan afyaa'i itti aantuun caffee Oromiyaa aadde Roozaa Umar. Lafarra harkisuudhaan dafnee hatattamaan gaafii ummataa deebisuu dhabuun. Rakkoo garaagaraatiif akka saaxilamnu taasisee jira. Nageenya amansiisaan biyyattii keenya keessa jiraachuu qaba jeeti. Inni lammaffaan gaafii misoomaati. Inni sadaffaan gaafii dimokiraasiiti. Gaafiin sadeen kun dhimmatti adda baasnee ilaalluun jiraata. Godina Buunnoo Baddaleettis mariin konferensii haaromsa ummata hirmaachise taa'ameera. Ummatnis misooma galmaa irraa fayyadamoo ta'anis hanqinaaleen gama hojii misoomaawwan bu'uuraa fi bulchiinsa gaariin jiru furamuu akka qabu gaafataniiru. Haaromsi kun immoo akka jarree yaadatan of godheera. Yeroo yeroodhaan gaazexeessansatti banneerraa mootummaadhaan fidnee ga'anneerraa namni ija nagaadhaan ulaaluu hin jiru. Hudhaa cimaa kan ummata keenyatti ta'ee jiru bishaan magaalaa Yanfaati. Haaromma laammaltummaa keessatti kan gadi fagaate. Kan haala isiniin jedhu immoo sobaan otoo hin ta'in waggaa 26 bishaan kana gaafanne. Hoogganaan biiroo dhimma dargaggoo fi ispoortii Oromiyaa obbo Habtaamuu Haayile Mikaa'el Gamasaaniin hirmaannaa ummataan guddina eegalame itti fufsiisuuf ni hojjetama jedhaniiru. Hanqinaalee mul'atan furuu irrattis akka xiyyeeffatamu eeruun. Haaromsi keenya kan galma ga'u ummata keenya sochoosne dirree misoomaatti hirisuudhaan malee nama simachi kaasuudhaan miti. Waggaa 5 waggaa 10 eegneetu hin ta'in. Kan hatuu jalqaba ati hatuu jalqabaa jirtaa harka kee kiisii ummataa keessaa baasii jennee itti muudhaan mirkanaa madaalama haaromsi keenya. Jiraattonni magaalaa Duukamii fi Baatuu hanqinni misoomawwan bu'uuraa fi rakkoon bulchiinsa gaarii akka furamuuf gaafatan. Konferensiin xumura marii haaromsaa magaalota kanneen itti Amaaraa Buzoor Qolaanaa dabalata qaba. Bulchiinsa magaalaa Duukamitti konferensiin gudunfaa sochii haaromsaa gadi fageenyaa taa'ameera. Jiraattonni magaalaa Duukam konferensicha irratti hirmaatanis rakkoon bulchiinsa gaarii kiristaasaaf dummaa fi hanqinni misoomaan bu'uuraa kanneen akka ibsaa nuuf furamuu qaba jedhan. Ummanni keenya kun akkamitti jiraachaa jira jedhee mootummaan kun nuu laaluutu irra jira. Lafa ofii misoomaa kenne. Warri misoomaa nurra lafa irraa fudhate suni akkamitti jiru ofii bu'aa buusummaa uummata keenya kanaa bu'aa hin buusaa jiraannu gaafadha. Teeknooloojii fidanii dhufanimmoo uummata keenyaa hin dabarsu. Kana mootummaan nu ilaalutu jira. Daandii baaburaa uummata asii buqqise nu keessa jira magaalaa kana keessa. Gaafa achirraa buqqa'an. Bishaan isinii galchinaa, ifaa isinii galchinaa, daandii isinii tolchinaa jedhanii waadaa keessan uummata magaalaa Duukam kana. San keessaa hirmaannaa uummataatii fi hirmaannaa bulchiinsa magaalaa Duukam daandii bishaan galchanii fi ifaan hamma yoona dukkana keessa. Yeroo baay'ee lafti isiniif kenname dhabeessu subamaa jirra. Yeroo baay'ee ni galmeessu, deddeebi'anii ni galmeessu. Garuu wanti amma ammaatti bu'uurumarra. Malli furmaata tokko kan immoo deebiin tokko hin kennamne ni jira jechuudha. Waraqaan keessatti ergamee irraa jedhamaa hin gaafannaa oomtu hin jiru. Kan qonnaan bulaattis akkasumas hin gaafataa dargaggoonis hin gaafataa oomtu hin jiru. Kun deemee maal ta'utu qaba. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Duukam obbo Jabaa Addunyaa mariin haaromsaa hanga yoonaa jiru miira gaabbitiin rakkoon keenya adda baasuun waan danda'ameef kana booda tokkummaan hanqinoota keenya irratti ni hojjenna jedhan. Haaromsi kun xumurame kan jennu fedhii fi gaaffiin ummataa qabatamaan yoo deebii argatee fi fayyadamaan ummataa mirkanaa'ee qofaadha kan jedhan ammoo hooggantuu biiroo dhimma dubartootaa fi daa'imman Oromiyaa Aadde Aziz Abdiiti. Haaromsi keenya ni jalqabame ammas irra deebi'ee kaasa hin xumuramu. Sosochii kana keessatti caasaa keenya gubbaa hanga gargar jallaatiitti hayyootaan
gaggeestota quuqamaa fi antummaa ummata qabaniin ijaaruuf danda'ameera. Ijaarmanni kun garuu gaafa lafatti bu'u bu'aa inni buuseen haaromsi kun galmagee hin geenye jechuu dandeenya jecha. Ammaaf haaromsichi jalqabameera. Haaromsa kana keessatti immoo uummanni abbummaan irratti hirmaatee dhaaba kana ijaaruudhaaf socho'aa jira. Oduu wal fakkaatuun magaalaa Baatottis konferensiin hawaasaa namoota 600 ol hirmaachisee taa'ameera. Hirmaattonni marichaas hanqinoota akka bishaan dhugaatii, mana jireenyaa, hojii dhabdummaa fi piroojektoota magaala isaaniitti mul'atu furuuf mootummaa waliin hojjechuuf qophaa'u himan. Jijjiirama sammuu keenya irratti hojjechuu qabna, sammuu namaa irratti hojjechuu qabna. Kana foon namaa dhaqqaba. Namni natti adda. Kanaafuu piraaktikaalii hojii mul'isu malee. Eddoo jijjiiruun loogiiwwan adda addaa ofirra dhufeessa deemee qaamni caasaa mootummaa akka itti uffatashu yookiin dhufsa kan ta'u hanqinoolee kanneen itti sirreeffachuu ilaalcha ammoo dhiphummaa of keessaa hambisee fuulduratti hojiiwwan uummataan isa waliin taraasu hojjechuuf kan barbaachisu jedheetti fudha. Warri qareenaa hojjetu illee mana mootummaa raawwachuu barbaada garmee galmee sirriitti warri achi keessa hojjetu mirgi isaa eegalee daa'ima isaanii barata. Kan urmi jedhan, kan jedhan, kan bakka carraan sirna jedhan haala kanaan mirgi dhiibamaa jira sanillee warra achuma keessa hojjetu. Kantiibaan magaalaa Baatuu obbo Shoo Kadir hanqinoota hawaasni kaasee furuuf yoomiyyuu caalaa kutannoon akka hojjetamu himan. Gahee kee namoota tarkaanfii bulchiinsaatti fudhanneerra yeroo san yakka hojjetaniin foon immoo iyyuu dhimmi isaa jecha warra fara manaaf maltummaatiif kenname isaanis bakka uumaa waajjira haqaatiif kennanii. Poolisii waliin ragaan isaa torbee darbees sakatta'amaati kan ture. Ragaan dabalataa ragaan akka hin bane. Kanaaf kan biraa namoota rakkoo keessaa turan keessatti ogeeyyiidhaan wal qabatanii badaniif jiru garuu badaniif biyya alaan baane iddoo jiraniif seeratti dhiyaachuu akka danda'amu qaamni haqaas hojjetaa jira. Marii hawaasaa kanarratti kan argaman deetaa ministeera daldalaa obbo Hassan Ziyaad. Rakkoo gama kamiin mul'atu qindoomina hawaasaa fi mootummaatiin furuuf kutannoon haaromsa gadi fagoon mul'atee cimee akka itti fufuu himan kan gabaasee waajjira dhimmoota koominikeeshinii bulchiinsa magaalaa Duukamee fi Baatuutiim.